كلا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. ربي سألناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، درسي تنتا جهفو بوتان الرابر النو آية 60 الرأي. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. أكنا جد ربك إنا سينا أوما نبي الله آدم أبا المنما ربك ننبتشو إذا أتدرى أوما سميتي في دتشي كاتقجما إثارتي نقجل جتو إرقدبتي المنما كني ربي إسانيتي في قد قلتو أكا قبل ربي نلاني أبا إساني آدم بي الرأك أوم سينا إسا ندبتشو رفتيم ربين كين. وإذ قال ربك دبتو همي يا نبي محمد ويتربين كي للملائكة ملائكاتان ويتجدي إني جاعل أني قدادا يوكان أومادا في الأرض دچي كيستي خليفة bakka bu'aa godhaadhaan jedhee wayta rabbiin kee malaayikaadhaan dubbate. Qaaluu malaayikaan sun ni jedhan atajcalu fiihaa yaa rabbii kennaa dachii tana keessatti goota man yufsidu fiihaa nama dachii keessatti badii dalagu wayasfiku ka dhangalaasu الدماء ديغا ونحن نسبح بحمدك حال نتسفارسا كل السنون ونقدس لك إن الرا حال نتي سقدسنون. قال ربي النجري إني أعلم ما لا تعلمون أني نبيك يا ملائكاتي وان بين يجران دوبا. Jechi rabbii kennaa kuni marii malaayikaadharra fiduun isaa kuni isaanii mari'achuu odoo hin tahin waan hojjetuu hedu isaanitti himuudha. Malaayikaa jechuun uumaa rabbiin kenna uume qalbii isaanitti rakkabee akkasuma fahmii isaaniif kennee akka isaan rabbiin gabbaraniif ka rabbiin kenna uume. Malaayikaan kuni bifa gaggaariitti jijjiiramuu ni dandahan, bifa ilma namaa tahinaa bifa babbareedatti jijjiiramuu ni dandahan. Rabbiin ol aane hojiin isaaniif kenne hojii gurguddaadha. Hojii Qur'aana keessatti wassafame fakkeenyaaf halkanii guyyaa tasbiiha godhuufaa ajaja rabbii odoo hin dinne fudhatanii hojiirra oolchuufaa yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun ka hafuuran baafanne halkanii guyyaa rabbii ol aane tasbiiha godhan, rabbii ol aane sujuuda godhan wayafcaluuna maa yu'maruun waan itti ajajaman guutuu akka rabbi jedhetti guutan. Kana fa'a malaayikaan ka irratti uumamanii. Ammas malaayikaa kanarraa nama rabbiin kenna ergamaa godheetiniin isa ergutu jira. Waxyiidhaan gara ambiyootaa isa ergee waxyii rabbii kennarraa gara ambiyootaatti geessan. Kanaaf rabbiin kenna malaayikota kana uumaa isaa keessaa ni filata jechuudha. Rabbiin kenna wayta khaliifaa dachii keessatti godha jedheetiniin malaayikaadhaan haasahu kana maqsuunni isaanin mari'atee marii isaanii qeebalee yoo isaan didan dhiisuu jechuu miti. Muraanni maaliree akka waan su'aalli wahii jiruuti. Suni maali jennaaniin dachii akkanatti uumamte tana keessa maaltu jiraata akka jechuu waan jiruu rabbiin kenna inni jaacilun fil ardi khaliifa dachii tana keessatti bakka bu'aa godhaadhaa jedhaan rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aala. Atajcalu fiihaa yaa rabbii kenna ni gootaa ati nama dhiiga dhangalaasu nama badii dalagu dachii tana keessatti gootaa jechuun isaanii kun ammoo Eessaa argatan yoo ka jedhamu taate loohal mahfuuz irratti arganii jedhan. Yookaan seenaa dachii kana keessatti jinniitu irra ture dura. Jinniin badii dalaydee dhiiga walii dhangalaaftee rabbitti kafartee isiin taa'uu dinnaan rabbiin odhaane malaayikaa itti ergee dachii tanarraa balleessee kaan bishaanitti kaan godatti gaaratti isaan galche. Kanarraa malaayikaan fudhatan jinniinuu badii dalaydee ilmi namaallee yoo dachii keessatti uumame badii dalaga jechuudhaaf akkas jedhanii warra jedhutuyyuu jira. Kanaaf ma'anaan aayaa waliigalatti yaa rabbii kennaa nama badii dalagu nama dhiiga walii dhangalaasu dachii keessatti uumuu heddaa yookaan khaliifaa godhuu heddaa nuhuu kasi qulqulleessinu waan siin hin mallirraa kasi qulqulleessinu si faarsaa ni jirra jedhaniin jechuudha. Rabbiin kenna maal jedhaarree inni a'lamu maa laa ta'lamuun. Yaa malaayikaatiyya ani waan isin hin beeyne beekaa jedhaan rabbiin kenna. Maslahaa caaltuu taate uumaa ilma namaa ka uumu kana anatuyyuu beeka jechuudha. Waan isin jettan san malee ta biraa beekan jedhaan rabbiin kenna. Wanni rabbiin kenna beeku maal inni ilma namaa kanarraa ambiyootatuyyuu argama. Ergamtootatuyyuu jira, siddiiqtotatuyyuu jira, shuhadaa saalihtoota, cubbaada warra gartanii rabbii isaanii gabbarutu jira, awliyaa qulqulluutti jira warri rabbii kennaaf qulqullaahe, culamaa'a waan baratetti hojjetutuyyuu jira. Kana beeka rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Warra rabbiin jaalatu, warra ergamaa rabbii jala deemutuyyuu ummata lafatti uumamuu hedu kanarraa yookaan waan rabbiin kenna khaliifaa godhuu hedu kanarraa argama jechuu beekaa rabbiin ani ni beeka waan isin hin beeyne jedhaan jechuudha. Kanaaf hikmaa isaatiin waan hojjetuu hedu rabbiin kenna jara kanatti himaatiin hin jira. Rabbiin kenna malaayikaa akkana jette kana waan uumuu hedu kana sadarkaa inni qabu isaanitti argisiisuudhaaf maal godhe amma wa'allama aadama al-asmaa'a kullahaa. Aadamiin maqoota waan jiruu hunda barsiise kullahaa jedha cufa isiituu ni barsiise. Thumma caradahum cala almalaa'ika. Erga kana wantoota uumaman san yookaan uumamuu hedan san malaayikaarra fidee faqaala jedheen malaayikaan anbi'uunii naaf himaa biasmaa'i haa'ulaa maqoowwan waan kanneenii naa himaa jedheeni irra fide. In kuntum saadiqiin yoo ka dhugaa dubbattan taatee jedha. علم جتون برسيسودا من التعليم وهو التعريف بالشيء وبرسيسودا جدًا. آدم أمو مقا أبا المناماتي جتش كن جتش عبرانية راه أمجدني آدم جتون أصل لغاتي مقالة جتشودا آدم جتون كني نما دكير ربين كين أومي سنين آدم جدًا جتشو. حوان أمو تآدم الرؤوممتي وانت حوا جدني isiituu yoo jiraarra uumame kanaaf hawwaa jedhanii jedhan. Thumma caradahum cala almalaa'ika jechuun rabbiin kenna wantoota uume san malaa'ikaarra fide erga kana maal jedhan anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa maqoota waan kanaa naa himaamee jedhaan. Naa himaa jedhee ajajuun kun dirqama irra kaayuu odoo hin tahin maalii dharee mee yookaa haasawa beeytan taate hujjaadhaan isaan deebisuudhaaf jecha mee naa himaa maqoota waan kanniinii jedhaan rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf ma'anaan aayaa walii galatti rabbiin keenya aadamiin maqoota waan jiru hundaa qaabsisee barsiisee jennaaniin ka jaannata keessatti uume san maqaa isii hundaa hubachiisee eega kana waan maqaan itti bahe san malaayikaarra fidee isaan dadhabsiisuudhaaf jecha mee maqoota kana naa himaa biasmaa'i haa'ulaa'i maqoota waan kanneenii naa himaa yoo ka dhugaa dubbattan taate waan qalbii keessan keessa yaa'isan yoo ka dhugaa taatu taate suni maali jennaaniin in kuntum saadiqiin yoo ka dhugaa dubbattan taate jedhaan rabbiin kenna. Qaaluu ni jedhan malaayikaan sun subhaanaka laa cilma lanaa yaa rabbi qulqullummaan teeti beekumsi nuuf hin jiru yaa rabbii kennaa jedhaniin illaa maa callamtanaa waan ati nu barsiifte malee innaka yaa rabbi ati anta alcaliimu alhakiim ati beekaadhallee. Ogeessallee ka waan hunda bakka isiin maltu kaayu. Qaala yaa Aadamu anbi'hum, yaa Aadamiyoo jedhaan Rabbiin kenna, anbi'hum biasmaa'ihim, malaa'ikota tanatti himi maqoota wantoota kanniinii jedheeni Aadamiin ajaja fadlii isaa mul'isuudhaaf jecha. Falammaa anba'ahum, wayta Aadam maqoota waan uumame kanniinii itti hime, qaala Rabbiin kenna ni jedhe, alam aqul lakum, yaa malaikaatiyya an isiniin hin jenne, innii a'lamu ghayba as-samaawaati wal ard, ani waan ija teessanirraa fagaate yookaa waan fagoo jiru ni beeka isiniin hin jenne. Inni a'lamu, ani ni beeka, ghaybaa jechuun waan argaarraa fagaate jechuun ghaybaa jedhan. Inni a'lamu, ani ni beeka, ghayba as-samaawaati ay maa ghaaba fi as-samaawaati wal ardi jechuun waan samii fi dachii keessatti illee fagaate. Wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumuun, waan isin mul'iftanii fi waan isin dhoysitanillee ni beeka. Tubduuna jechuun waan isin mul'iftan jechuudha. Taktumuuna jechuun waan isin dhoyfattan ka ol hin baasin ka qalbii teessan keessa yaa'illee ni beekaa jedhaan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Duuba beekumsi Rabbii keenyaa guddaa tahuu malaa'ikaa kana barsiisaatiin hin jira Rabbiin keenya. Asirratti Aadamiin maqoota waan kanniinii itti hime jechuun Rabbiin keenya Aadamiin kabajaa jira malaa'ikaa biratti. Ilmi namaa ka kabajaa argatuun beekumsaani jechuu asirraa argachuu dandeenya jechuu. Ammas Rabbiin keenya waan fagoo jiru ni beeka, waan qalbii namaa keessa yaa'ullee ni beeka, qalbii teessan keessa waan gaarii malee akka hin yaane jechuudha. Faayidaa hedduutu aayaa tanarraa fudhatama. Sanirraa fadlii Nabiyyallaahi Aadam ka Rabbiin keenya barumsa isaaf kennee barumsa saniin malaa'ikaa isa caalchise kana irraa arganna jechuudha. Namni ilmii qabu nama ilmii hin qabne caalu asirraa arganna. Erga kana Qur'aanni kabajaa Nabiyyallaahi Aadam ka Rabbiin odhaane kophaatti isaaf kenne erga dubbateen booda deebi'ee kabajaa Nabiyyallaahi Aadamiif malaa'ikaan akka isa kabajan waan godhe nu himuu heda Rabbiin kenna. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، دبتوا هم يا نبي محمد ويتنت ملائكان جنة اسجدوا لآدم، آدم في سجود قد ويتجنن سجود نسيت بانا مكوني سجود قد قد أتشنسا كإسا كبجا جتشو ملي سجود كالتش لفركا هنيمتي يجد نمد قرين نما إرق رب السجودة في جد سجود ما وانتي تفسير أكسيت نجيس هنجرو جدن جتشورا. أهل السنة والجماعان ما يجدن سجود كن سجود عباداتي متجدن سجود كبجاتي ملي سجود عبادة ربي كأنه ملي هنتو نمن ربي ملي نمدروتي سجود قولي نما سنقبري شركي هجة جتشورا. كناب سجود كن سجود تعظيما سجود كبجاتي يجدن جتشورا. Warri biraa ammoo sujuudni kun sujuuduma gartanii kallacha lafa kaahanii warra jedhutu jira, laakiin caalaan jecha duraasanii. Fasajaduu illaa Ibliis, malaa'ikaan sujuuda godhan Ibliisii malee. Ibliisa jechuun maqaa shayxaana guddichaati. Fasajaduu malaa'ikaan sujuuda godhan illaa Ibliisa, Ibliisii malee. Abaa Ibliis ni dide, wastakbara ni boone, wakaana min alkaafiriin, warra kaafiraa irraa tahee jedha Rabbiin kenna. Abaa wastakbara, abaan kun maali yoo jedhame, al-ibaa'u huwa al-imtinaa'u an il-fi'li, waan tokko diduu hojjetuu isaa dhabuu odoo hojjechuu dandayan isaan ibaa'a jedhan jechuu. Ibliis kun odomaa sujuuda godhuu dandahu boonaa jecha dide jechuudha. Wastakbara jechuun boonuudha. Istikbaarri ma'anaan isaa namni tokko lubbuun isaa waan sanii oli jedheetiniin uf yaaduudha jechuudha. Kuni amala fokkataadha ka Rabbiin ol aane Ibliisiin mokkore. Kanaaf Ibliis dideet boone, boonatu isa dachisiise jechuu Aadamiif sujuuda godhuu. Wakaana min alkaafiriin jedha Rabbiin kenna. Booneet warra kafarirraa tahe, boonni kufriitti nama geessa jechuu asirraa arganna. Culamaani Ibliisiin kun eessatti tahe, malaayikaarraa yimoo inni malaayikaarraa yimite jechuu keessatti jechoota gara lamaattu jira. Jechoota san keessaa Ibliisiin kun malaayikamarraayyi. Rabbiin olaane sujuuda godhaa jedhee wayta malaa'ikaa ajaju Ibliis illee achuma keessa jira. Ibliis malaa'ikaarraayii jedhan jechuudha. Odoo ka Ibliis malaa'ikaarraa tahuu baatu taate sila usjudu jedhee Rabbiin kenna malaa'ikaan sujuuda godhaa jechuun kun isan qabatuu jedhan jechuudha. Erga sujuuda godhuun isan qabatin sujuuda diduu saniin macsiyaalleen isarra hin jiruu jedhan. Kanaafuyyuu Ibliisiin kun malaa'ikaarraayi jedhan jechuudha. Gariin ulamaa ammoo Ibliis kun malaa'ikaarraayi miti waan biraarraayi. Fakkeenyaaf suuraa biraa keessatti Rabbiin kenna kaana minal jinni jedhe. Ibliis kun jinnirraayi fafasaqa an amri rabbii. Amri rabbii isaarraa baheetiniin abaarame malee Ibliisiin kun malaa'ikaarraayi miti jedhan. Alaa kulli haal jechoota kanneen keessaa jechi jabaan Ibliisiin kun malaa'ikaa keessa jira yeroo sanitti. Malaa'ikaa keessa jira. Rabbiin ol'aane ajaja san malaa'ikaatti erga dabarse isallee qabataa jedhan. Inni kun jinni marraayi gaafa Rabbiin kenna malaa'ikaa ajaju san malaa'ikotuma wajjiin jira. Kanaaf ajajni kunillee isa qabata jechuudha. Waqulnaa yaa Aadam ni jenne yaa Aadamiyoo uskun anta wa zawjuka aljanna taa'i atii fi jaartiin teetillee jaannata taa'a jedhaan. وإذ قلنا للملائكة الرتي عطفيتها إرجع ملائكة سجود قد أجنة أجنة دبي وني تهته آدم أتي في هاتي ملكيتي جنة تاء كبجاء إسني فجوني إسن ألفيسني جنة كيس تاء جنة آدمي في هات من إساء مريجر أسكن تاء جتون كني أسرت وني بانمي أمر من السكنة بمعنى اتخذ المسكن على وجه الاستقرار يجتو كيسا تيتي كيسا أولي قد انديمني بوتاتي تقول أجورا كناف اسكن تائي سيفي هاتي منكيتي اللي جدن زوجي جتون هذا مناتي في أبا منارة اللي ندبتما جانة جتون أمو شوفوا أوروما سنودا تمكين قدا قبدو كدمين إسي والكيسة ددتشئين جنة جدني جنني ربي الآن آدمي في هذا من إسات تاء جدهني جنة تميسين سلا جنة ما أبد الآبدين والرئيسي سين قياك يا ما كيس تاء سنمو أورما برا تا دنيا قباجر تكجدو علماء نمال جدن ور معتزلانا مران جنة أستيت ربي باني دتشم الفورمتو وهي إرّا ashaakiltiin jirti isiidha jedhan dachii keessatti naannoo Falastiin kana yookaan Beetul Maqdis kana jirtii jedhan. Sanii miti wanti Rabbiin kenna asteetti Aadamii fi Hawwaan jedhe kuni ka taa'a jaannata keessa jedhe kuni jaannatuma Rabbiin kenna mu'mintootaaf qopheesse sanii jedhan jechuudha. Duuba Rabbiin kenna jaannata taa'a erga jedheen Aadamii fi Hawwaan waan achi keessatti nyaatanillee isaaniif godhe wakulaa nyaadhaa. منها مكين جنتا فري جنتا تنرى رغدا حال إثنت بل آتهن إثنت بل إفمين حال بل آتهن نياتا إثنت أنقلاف نعمة كين تاء نياتا جلين حيث شئتما بكفيتني ويتفيتا نياتا جلين ولا تقربا هذه الشجرة مكتنتهن إهاتنا جلان مكتك جنتا كيسا مكتكت هن إهاتنا جلان ربين كينا فتكون من الظالمين يو إسيت إهاتن ور ظالم توتا إراتاتني فلا تقربا إتن إهاتنا جتون إتن إهاتون قفت ظالما إسان قدو دو هنتهن سلا يونياتا ظالمتان معنى أستيت بانمي هنياتنا جتشما أقوما حمت زنا إرا إتن إهاتنا وان زنات إسن كالي ستن كلاهنا جدا مقتنا اللي إسن كلاهنا جدا ربي كنا دانغاغا هو في زجري إسان أورغور أف جتشا إتن إهاتنا مقتنا هنياتنا جتشو معنى إسان يونياتا ظالم وان تهنيف إرا أورغ ربي كنا ظالم جتشو نما لبو في ميده معسيا دلقودان فأزلهما الشيطان عنها شيطان جنة تنرى إسام مجوجاتشيسه يوكام مقتنت إسام مجوجاتشيسه مقتنا نياچوتي إسام مجوجاتشيسه شيطاني فأخرجهما إسام باسي آدمي في هوان مما كان فيه نعمة إسام كيست تهنسن الرا إسام باسي. Sababa itti tahe jechuudha. Sababa itti tahee jannata rabbii san keessaa ittiin bayan shayxaanatu waswaasee akka isaan muka san nyaatan isaan godhe. Waqulna ihbituu ni jenneen aadamii fi hawwaan yookaan aadamii hawwaa fi ibliisiin illee ihbituu duudaa ba'dukum liba'din aduw haala gariin keessan gariidhaaf aduwwii taataniin gadi duudaa. ولكم في الأرض مستقر إسنيف دتشي كيست بكتيتن تو إسنيف جرا نمو مستقر قبجتو دتشي كيست ربي بك إساف قد ومتاع إلى حين كأنني تن حقا يرو قبابا يرو قبابا رب استيت باني سني حقا قاف أجل إساني قهي دتشي دنيا تنرادو أنيت يوكان حقا قيان قيامان رفتي دتشي تنبلي ستوت يجو دتشي تندي قمتوتي ilma namaatiif bakka taa'utu jira dachii tana keessatti. Ba'dukum liba'din aduwwun jechuun asitti kan itti baaname gariin gariidha aduwwii ilmaan aadamtu walitti aduwwii taha jechuudha. Gariin kaafira gariin mu'mina tahee walitti aduwwii tahan. Yookaan ba'dukum liba'din aduwwun jechuun isinii fi shayxaanni aduwwii walitti taatan. Shayxaan illee isinii aduwwii isinillee shayxaanaaf aduwwii. Shayxaanni karaa rabbi irraa isin maysuudhaan aduwwii isinitti tahaa isinis عدو شيطانات جتشورا. فتلقى آدم من ربه كلمات. آدم ربي إساء الرا جتشتوكو يوكاني فتلقى جتشون تلقين سمتشورا نسمة آدم من ربه ربي إساء الرا كلمات جتشتك جتشسني تبي جنان يا ربي نلبوتين نميني نو أرارمي أتي أرارما أجرني كإسار ربي إساني كأتنسني سورة أعرافي كربين كين دبته. فتلقى آدم من ربه كلمات. آدم ربي إسار جتشوت وهي نسمته جتشوت سن إني جدي جنان فتاب عليه ربي توبة الرت ديبه. تاب جتشون الرجوع الراديبي أولا معصية الراديبي أولا إلما ما يوته معصية الراديبي أولا فتاب عليه نستيت بانا يكون أمو توبة إساسا قبل ربي جتشور. آدم توبنان ربي توبة إسا إرى قبل. إنه هو التواب الرحيم. ربي أكان توبة نما قبلا أكان رحمة اللي نما قرادا. تواب جدي أكنتي دبتشون كوني نمني يو بديد لقي يو توبتي ربي الرا قبل اتلي ديبو يو توبتي الرا قبل حاجة من اتلي بي توبة قل توبنان ربي الآن الرما قبل يجولاف سيغا كناتنا في يجول هو التواب الرحيم جديتني ربي أكان توبة قبل هذا رحمة الله قبروتها قول توبة قفنا مرة قبلين ديس ربي نما دوغان توبتي قل الله رحمة الله إسا قول يجولا. قلنا اهبطوا منها جميعا كريفوتي في كاف أذلهم الشيطان عنها جدي. قلنا هبطوا جتشو أجرت دبتي سني في كوني غرا كريفو جر لمان عدوي وليته دبتشو يكيس جرا ككنا أموت نويو علمنا ما دتشي دنيا تقدمو إيه بكلمة قدمو دبتشو يكيس جرا تكرارا متجتشو. قلنا نجن اهبطوا دودا جنة الرا منها جتشون جنة تنرى جميعا حالة شفتات دين قد دودا. فإما يأتينكم يوكا إسنت دفتاتي مني جهاك يرى هدى قجيلمتي كربي تهو أسر أرجنا ربي قجيلمنا ما كنو تهو اللي أسر أرجنا. فمن اتبع هدايا نمنك قجيلمك يسن جل ديمي يوكا نمني إرجماك يسن جل ديمي إرجمتون ربي قجيلما وان دفنيف نمني إرجمتون ربي سن جل ديمي إلمان آدم اتباعنا استيتي. فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدال إسان الرنجرتو ناسول إسان الرنجرتو رفنون اللي إسان الرنجرتو يجو. خوفي في حزن فرق إساما ليوجنه خوف وان فولدرا نتبو أجلني وان أفرى إيغن. حزنين أمو وان دبري وان تأكنا نجلا دبري جلني كإرتي يادوان. إذا جركني ورك إرقمتوتا جل ديمي ورق أجيل مربي جل ديمي فلا خوف عليهم وان إسان درال لهن صداتا كعذاب ربي سن كهرقا كدابتك ياما هن صداتني. ولا هم يحزنون. وان دنيات ديسني برادي من الله صداتا حتى ماتي إساني رت الله صداتا جت رب نما بك إساني بوسا. أمس خيري دنيات إسان جلا دبر تسن الله وان أكنات نجلا دبر جلني هي دوان وان غاري وان ربي إسانيف كنف يو دبلت ما دبلتو أبن جت شاف جد أملي يعني تقول إسانتهم بوجد ربين كنا إن شاء الله. سورة تنكيست آية أنت رتها قولت ديبنتي نجاه ربي كيس جراد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa bakka subscribe jedhu kana rukutuu fi bootaa sagalee dawwanaa kana rukutuudhaan nutti makama. Laayikii godhuus hin dagatina.